Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya chaaleen keenya gamtaan akaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Mata duree keenya irraa jechoota afaan Oromoo guyyaa guyyaan baradhu. Tole, jechoota afaan Oromoo guyyaa guyyaan baradhu. Fakkeenya asirratti waa'ee nagaa dabalatee tole kan laalu ta'a. Nu waliin turaa dhaggeeffadhaa hordofaa. Tole, jechoota afaan Oromoo guyyaa guyyaan baradhu. Asirratti nagaa. Nagaa jechuun maal jechuudha? Tasgabbii, nageenya jechuudha. Nagaa jechuun maali? Tasgabbii, nageenya. Tole, nagaa jechuun tasgabbii, nageenya. Galatoomi jecha galataa jechuudha. Nagaa jechuun tasgabbii, nageenya jechuudha. Galatoomi jecha galataa jechuudha. Jecha maaliiti? Galata. Galatoomi jecha galataati. Baga nagaan dhuftan. Simannaa gaariidha kun. Maali? Simannaa gaarii. Simannaa gaarii. Baga nagaan dhuftan. Maali? Simannaa gaarii. Akkam? Gaafii nagaati. Gaafii nagaa gaafachuu akkam? Gaafii nagaa. Deebii waan gaafiif kennamu jechuudha. Deebii maali? Waan gaafii nama isa gaafatu sana kennamu jechuudha. Innis maali? Waan gaafiif kennamu maal jedhama? Deebiidha. Deebiin waan gaafiif kennamu. Eeyyee. Eeyyee jechuun maal jechuudha? Waan tokko walii galuu. Kan immoo eeyyee jechuun sirriidha. Kan immoo walii galuu. Walii galuu maal jennaan? Eeyyee. Lakki jechuun maali? Yaada mormiidha. Yaada mormii jechuudha. Lakki jechuun yaada mormii. Kan immoo mormii jenna. Tole, mormii jenna. Maaloo jechuun maal jechuudha? Gaafii kabajaa jechuudha. Gaafii kabajaa maaloo. Gaafii kabajaati. Maaloo gaafii maal? Gaafii maaliiti? Gaafii kabajaati. Dhiifama. Dhiifama. Araara gaafachuuf. Maal gaafannaa? Araara gaafachuuf maal jedha? Dhiifama. Maal gaafannaa? Araara. Tole, araara gaafachuuf. Maal? Dhiifama. Araara gaafachuuf. Nagaa, tasgabbii, nageenya. Galatoomi jecha galataa. Baga nagaan dhuftan. Simannaa gaarii. Akkam? Gaafii nagaa. Deebii waan gaafiif kennamu. Eeyyee. Walii galuu. Lakki. Mormii. Maaloo. Gaafii kabajaa. Dhiifama. Araara gaafachuu. Araara gaafachuu. Tole, dhiifama jechuun araara gaafachuu. Tole, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole, itti deemnee jirraa. Jechoota afaan Oromoo guyyaa guyyaan baradhu. Akkam? Akkam? Gaafii nagaa gaafachuuti. Akkam gaafiin maal ta'a? Gaafii nagaa gaafachuu. Akkam jirtu? Haala namaa gaafachuu. Maali? Akkam jirtu? Haala namaa gaafachuu. Nagaan jira. Fayyaa fi tasgabbii qabaachuusaati. Galatoomi jecha galataati. Galatoomi jecha galataati. Baay'ee galatoomi. Galata guddaa ibsuu. Maal ibsaa? Galata guddaa ibsuu. Maaloo gaafii kabaja dhiyeessuudha. Maaloo gaafiin wanta gaafii kabaja dhiyeessuu. Dhiifama. Dogoggoraaf araara gaafachuudha. Tole, dhiifama jechuun maali? Dogoggoraaf araara gaafachuu jechuudha. Dhiifama. Eeyyee
waliin galu, walii galuu jechuudha. Jechuun walii galuu jechuudha. Lakki diduu yookaan immoo mormuu jechuudha. Lakki jechuun diduu yookaan mormuu. Baga nagaan dhuftan simannaa gaariiti kun. Tole, baga nagaan dhuftan simannaa gaariiti. Tole, irra deebinaa jechoota afaan Oromoo guyyaa guyyaan baradhuudha. Mata dureen isaa akkam gaafii nagaa gaafachuu, akkam jirtu haala namaa gaafachuu, akkam jirtu haala namaa gaafachuu, nagaan jira, fayyaa fi tasgabbii qabaachuu, galatoomi jecha galataa, galatoomi jechuun jecha galataa, baay'ee galatoomi galata guddaa ibsuudha. Baay'ee galatoomi jechuun galata guddaa ibsu. Maaloo gaafii kabajaa dhiyeessuu, maaloo jenna. Tole, gaafii maali? Kabaja dhiyeessuu. Dhiifama dogoggoraaf maali? Dogoggoraaf araara gaafachuudha. Eeyyee walii galuu, lakki diduu yookaan mormuu. Baga nagaan dhuftan simannaa gaariidha. Tole, akkam gaafii nagaa gaafachuu, akkam jirtu haala nama gaafachuu, nagaan jira fayyaa fi tasgabbii qabaachuu, galatoomi jecha galataa, baay'ee galatoomi galata guddaa ibsuu, maaloo gaafii kabajaa dhiyeessuu, dhiifama dogoggoraaf araara gaafachuu, eeyyee walii galuu, lakki diduu yookaan mormuu. Baga nagaan dhuftan simannaa gaarii. Tole, kana fakkaataa jechoota afaan Oromoo guyyaa guyyaan baradhu jedhu kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa.